Sagantaa keenyatti seennaa. Itti aansuudhaan da'waa kan nu godhan sheeyni keenya jaalatamaa fi kabajamaa, caccabsaa kufrii kan ta'e, sheeyni keenya Sheekh Abdallaa karaa waltajjiitti nafeera. Takbiirtaa oowwituun naa simadha. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أيها العلماء، أيها الدعاة، أيها الشيوخ، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanatti aansee sheeka keenya kabajamaa, miseensa koree hojii raawwachiiftuu Majlisa Federaalaa, itti gaafatamaa imaammaniitii fi du'aata waahilleen isaaniitii wajjiin, akkasuma dura bu'aa mana marii muslimtoota godina Harargee Lixaa, akkasuma dura taa'aa mana marii muslimtoota magaalaa Ciro, akkasuma ijoollee teenya haafizanii fi ustaazan isaan hafasiisan, warri asitti eebba ijoollee teenyaa tana eebbisuuf asitti argamtan hundinuuhu, kabajaan urgooytuun mi'ooytuun bakka jirtanitti isin haa geessu jecha. Insha Allah yeroon waan deemaa jirtuuf gara sagantaa kiyyaatitti gala. Saniin dura Rabbiin magaalaa Ciroo kana keessatti burqaa haafizeen Qur'aana Rabbii isinirra dhaabee marraa baay'ee asirraa ijoolleen teenya naannoo adda addaatii ta dhufte affaldee masjideen adda addaa hundatti raabsamtee soomana hifzii Qur'aanaatiin ummata muslimaa salaachisuudhaan tajaajilaa turuun beekamaadha. Magaalaa Ciroo magaalaa godinaa ta'uu wajjiin darajaa guddoo warra Qur'aana raabsu ka Rabbiin isin godhe irra deebitanii Rabbii keessan galatoonfatuu qabdan. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Akkasuma buleessa keenya waan kanaaf sababa ka ta'e Sheekh Kadiir Hamza'aa darajaa gurguddoo Rabbi haa kennuuf. Akkasuma ustaazeen isaa wajjin ijoollee tana haffasiisanis darajaa firdawsii jannatul a'laa keessatti Rabbi haa qunnamsiisu. Duniyaa irrattis gaa manzilaa sahaabota Rasuula alayhi salaatu wassalaami, Abi Bakrii fi Umar, sahabaa afranii san isaan haa dhaabuu jenna. Ijoollee teenyaas warra haffadan kana hifzii isaanii qoma keessatti Rabbiin sabachiisee fi warra duniyaa irrattis ummata islaamaa tajaajile aakhiraadhattis darajaa haafizeen Qur'aanaa argatan san warra argatu Rabbi isaan haa taasisu. Kanatti aansee Qur'aana haffadan kana maaliif akka haffazan, warri haffazuu taa'us ka haffazee arraan tana eebbifamuus waan isaan nama biraatiin itti adda taatu gabaabsee isiniif dabarsaa. Kanaafuu Qur'aanni akkuma beekamu gaa kalaama Rabbiiti. Namni Qur'aana qara'u akka waan Rabbii wajjin haasa'u jiruuti. Darajaan nama Qur'aana Rabbii haffazee wani namaan isa adda godhu maali yoo jenne, Tokkoffaa duraa, anna hifza alqur'aani ibaada. Qur'aana qara'u, hifziin qur'aanaa ibaadaadha. Akkuma salaataati, akkuma soomanaati. Yabtagii bihi saahibuhu wajha Allah. Qur'aana haffazuu kanaan namni qur'aana kana haffazu wajii Rabbiitiin barbaaduudhaaf. Wassawaabu fil aakhira. Aakhiraa mana boodaa san keessatti sawaaba, ajrii Rabbi biraa barbaaduudhaaf haffazuudha qaba. وبغير هذه النية، Rabbiin gabbaruuf haffaza, aakhira sawaabaan argatuudhaaf haffaza jechuu kanaan alatti qur'aana yoo haffazan, an yakuuna lahu ajrun, sawaabni akka isaaf tahuuf yoo haffazuu baatan, yoo waan biraatiif barbaadaaf ka haffazan taate maal qaba namni akkasii sun kan jiru laalla. Kanaaf qur'aana kana ogguu haffaznu niyyaa Rabbi gabbaruutiin haffazuu qabna, sawaaba Rabbi irraa argatuudhaaf haffazuu qabna. Kanarraa gara galchinee duniyaan itti barbaaduuf yoo taate, ittiin duniyaa argatuudhaaf, darajaa ittiin argatuudhaaf, ittiin yaamamuudhaaf yoo haffazan, sawaaba sanis dhabaniiti azaaba namatti taha jechaan. Kanaaf yajibu alaa xaafizi alqur'aan, nama qur'aana haffaze irratti ni wajjaba, allaa yaqsida bixifzihi, xifzi isaatiif waan haffazuu kana, qur'aana haffazuu kanaaf qasaduu dhabuu, tahsiila manaafi'in dunyawiyya, faayidaa duniyaadhaa argamsiifatuu itti hamiluun qabu, li'anna xifzahu laysa silcatan, qur'aana haffazuun meeshaadhaa miti yataajiru bihaa fi duniyaa, meeshaa duniyaa keessatti ittiin tujjaaru yookaan ittiin naggaduu miti. Bal hiya cibaadatun yuqaddimuhaa bayna yadayhi rabbihi tabaaraka wa ta'aalaa, cibaadaa fuulduree Rabbiitti dhiyeeffatee, fuulduree Rabbiittiin dhiyaatee Rabbirraa waa barbaadu tahuudha qaba. وقد اختص الله تعالى حافظ القرآن، نما قرآن حفظ رب نمر أدى إسا فوي خبتيس، بخصائص في الدنيا وفي الآخرة، waan namaan isa adda fooyu duniyattis akhirattis darajaa addaa Rabbiin qopheesseefi darajaa san argatuudhaaf haffazuudhaatu nurraa barbaachisa, niyyatuun nurraa barbaachisa. Garada duniyaa, faayidaa duniyaa takkallee qalbii teenyarraa osoo if hin oofne, Rabbiin gabbaruuf ibaadaadha jennee, sawaaba Rabbiin akka nuu kennuuf jennee niyyaa keenya tolfachuudhaatutu barbaachisa. Kanaaf wanni Rabbiin qopheessee warra qur'aana haffaze tokkoffaa, annahu yuqaddimu alaa ghayrihi fi salaati imaama, duniyaa irratti nama hunda dura nama haafizaa kanaatitu durfamee nama salaachise jecha. Maasha Allah, kanaan fooyama. Kanarratti ragaan عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي كجي حديث ابي مسعود الرا قباس كيست: يؤم القوم اقراهم لكتاب الله، امتا في ما منتها إر قرآن إساني كتاب ربي، كتاب ربي القرآن. فإن كانوا في القراءة سواء، يو قرآن كيستي والكتتهن، فأعلمهم بالسنة، كحديث دبلتيتو درفما. فإن كانوا في السنة سواء، قرآن سفزوا وجين حديث بيهودا وجين والقطة يوتهن، فأقدمهم هجرة، كان درا biyya kaafiraarraa biyya islaamaatitti godaaneetutu durfama. فإن كانوا في الهجرة سواء، darajaa tana keessattis yoo walqixa ta'an، فأقدمهم سلما، ka dura islaameetu durfama. Haala kanaan darajaa kaayee jecha rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه، nam tokkolleenu. Bakka aangootti hin qabne, osoo namni bakka san aangoo qabu jiruu dhaqee imaama hin tahinii jedhe. Walaa yaqcud fi beytihi alaa takrimatihi illaa bi'izni. Mana namaa hogguu dhaqanis, bakka nam tokko ittiin kabajamu hogguu dhaqan, bakka namni sun taa'uudhaan beekame sanirra hayyama isaatiin malee taa'uu dhabuu jechaadha. Kun naamusa shari'aa Islaamaa walii wajjiin sadarkaa walii kennanii, kabajaa walii eeganii itti taa'uu qaban jecha. Mana namaa hogguu dhaqaniis bakka abbaan manaa nama teessise taa'an malee firaasha abbaan manaa irra taa'urra dhaqanii hin taa'anii jechaadha. Akkasuma imaamummaadhaan yoo masjiida tokko dhaqaniis imaama masjiida san dura salaachisuutuutu itti haqa jechaadha. Yoo inni iznii sii godhee si dabarse qofa tahuu dandeessaa jechaadha. Kuni naamusa itti waliin deemuudhaati. Hadiisa lammaffaa keessatti waan Abdillah ibn Umar qaala lammaa qadima al-muhaajiruuna al-awwaluuna, muhaajirtoonni duraa ogguma dhufan, mawdi'an buqaa'a, bootaa buqaa'a jedhaniin takka, qabla maqdami rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, rasuuli Rabbii osoo Madiinaan dhufin eenyuutu bootaa sanitti isaan salaachise? Kaana ya'ummuhum Saalim mawla Abi Huzayfaa, Saalim ataqamaa Abi Huzayfaa salaachisuu ture. Wa kaana, inni kun ta'e, aktharahum qur'aana, qur'aanaan namachi jiru san hundarra heddummaataa waan ta'eef, qur'aana ka beeku waan ta'eef jechaadha. Qur'aana haffazuun, qur'aana beekuun dureedha si taasifti jechaadha. Rawaahul Bukaarii, hadiisa Bukaarii odeesse. Kan lammaffaa namni qur'aana haffaze nama biraatiin wanni isa adda taasisu annahu yuqaddamu alaa ghayrihi fil qabri fi jihatil qibla. Duuti bakka takkaa namni yoo du'ee walii wajjiin awwaaluun ka dirqama taatu taate, nama lamos sadiis afuriis sanii oliis yookaan awwaaluun ka nama mudatu taate, qabrii keessatti gara qiblaatitti ka dura durfamu nama qur'aana haffaze kanaatitu durfama. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، رغان دبي كان حديث رسولاتي، يجمع بين الرجلين من قتلى أحد. غافا Uhuditti lolli ta'ee shuhadaa'onni hedduun sahabaa irraa ajjeefaman, rasuuli Rabbii waan gariin sahabaatis madaa'ee kun dhumeef, namninis xiqqaa waan ta'eef, kanaaf bakka adda addaatitti nama adda addaan baasanii awwaaluu waan hin danda'aminiif qabrii takka keessatti walitti qabanii awwaalan. Gaafa san keessatti gara qiblaatitti eenyu dursan? Kara qiblaatitti warra irra haffade dursan jechaadha. Gaa sahabaan rasuulaa qur'aana irraan qara'anii, gaafa san qur'aanni hin katabamne, hundi isaaniitu haafizanii, haafizoota wajji awwaalaman san keessa ka irra heddumminaan haffaze dura dursanii jechuudha. Kuni darajaa namni qur'aana haffaze qaburraahi jechaadha kun. Fi thawbin waahidin, ammas qabeenyi waan hedduun jirreef kafanallee huccuma takka keessatti waan kafananiif, kara kafanaa tanatti illee kara duraa ka aanu nama qur'aana haffazee qabu jechaadha. ثم يقول، eeganaa ni jara rasuuli Rabbii, an ayyuhum aktharu akhzan lilqur'aan, jara kana eenyuutu irra qur'aana qabate jechuun haffazee baratee jiraa jee gaafata. Fayizaa ushiiruu lahu, nama kana jaanii oguu ishaaraniif, ila ahadihimaa, gara tokko nama lamaa waliin awwaalamuu, qaddamahu fil lahadi, lahdii keessatti dura dursa jechaadha. Waqaala ana shahiidun alaa haa'ulaa'i yawma alqiyaama, ani jara kanaaf ragaadha jaa guyyaa qiyaamaadha. Wa amara bidafnihim, akka isaan quraana Rabbiitti saffadanii karaa Rabbii irratti lubbuu isaanii wareegan arragaan isaanii bahaa Rabbii biratti jecha rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa amara bidafnihim fi dimaa'ihim, osoon dhiqamin dhiiguma isaanii keessatti akka awwaalaman isaan ajaje jecha rasuuli. Walam yughassiluu, hin dhiqamne. Walam yusalli alayhim, isaanii walam yusalli alayhim, isaanii irratti illee hin salaanne jecha. Maaliif? Isaan dilii fixatanii jiranii, du'uun sunuu isaaniif geessi, waan salaatatti isaan haajamsiisuuf hin jiru jechaadha. Hikmaan dhiigni irraa dhiqamuu dhabeefis guyyaa qiyaamaadhaa dhiiga kanaa waliin kaafamanii haala dhiigni isaanii diimaa akka arraatitti irraa yaa'uun jechaadha. Madoon isaan madaawan sun karraa yaa'u, urgaan dhiiga isaanirraa yaa'u ka miskiirra urgaa'u jechaadha. Darajaa tan haa argatanii fi. Dhiiga waliin awwaalaman jechaadha. Namni karaa Rabbii keessatti shahiide jechaadha. Kanaaf haafizni Qur'aanaa qabrii keessatti, lahaddii keessatti dura durfamuun darajaa warra Qur'aana haffazeeti jechaadha. Hadiisa kana Bukhaariidhaatu odeesse. Kan sadaffaa, yuqaddamu fil imaarati warri'aasati. Hoogganummaa hawaasaaf biyyummaa keessatti carraan yoo ka argamtu taate, namni dura hoogganummaa saniif qaadhimamee filamee biyyaa fi hawaasaas bulchuu qabu eenyu? Idaa axaaqa hamlaha, hifzii Qur'aanaa kanaa wajjiin itti gaafatamummaa duru taa'ummaa namaan deemuudhaa ka qabaatu yoo tahe, nama Qur'aana haffazeetu nama bulchuu dandayaa jechuudha. An Aamir ibn Waasilata anna Naafic ibn Abdilhaaris laqiya Umaran bi'Usfaana. Umar inni qunname Usfaanitti. Wakaana Umaru, Umar tahee jira jechaadha, yastacmiluhu calaa Makkata. Umariin kun namicha kana Makka irratti daanyaa godhee ture. Faqaala, ni jeen duuba, ati gaa dhufte bakka bu'aa buufatuudhaatu si qaba, bakka bu'aa buuftee dhufte jeen. Man istacmalta alaa ahlilwaadi, warra biyya ati bulchituu ka biraa dhufte, waadii kan ja'mu san irratti eenyu daanyaa gootee akka isaan haga ati deebitu bulchan gootee dhuftee jennaan, faqaala Ibnu Abzaa, nama Ibnu Abzaa ja'amuun bakka buuse jeen. Qaala waman Ibnu Abzaa, ilmi Abzaa ka ja'amu kuni maali inni jeen. Qaala mawlaa min mawaaliina, Arabarraa miti, warra ajamii kanu keessa ture, ka gabrummaa irra ture, ka gartee nuti bilisoomsinee je'een. Gabra bilisoome jechaan, sanyiidhaanis ajama, Araba ala jecha. Kanaani mawlaa jaanii. Qaala fastakhlafta alayhim mawlaa, nama Araban tahin ka gabrummaa keessa ture, ka amma bilisoome, mawlaa ka jaamu irratti daanyaa goote ati jeen. Qaala mee ulaagaan ati daanyaa irratti goote warra biyyaa ka Arabaa ka darajaa adda addaa qabu irratti gooteen maali jee oguu gaafatu, maal deebiseef? Innahu qaari'un likitaabillah, inni kitaaba Rabbiiti qara'e je'een, Quraana Rabbii haffazee qaba je'een. Wa innahu caalimun bilfaraa'idi, ilmi yeroo namni du'e qabeenya nama sanii ittiin nama dhaalchisuu baran, faraa'id jedhamu sani, nama hundarra inni beekaa tahe saniifin file je'een. Qaala Umaru amma inna nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam, ammoo nabiyyiin keeysan je'een, qaala inna Allaha yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakhariina. Maasha Allah, eega warra biyyaa gurguddaa, warra dhalootaanii shanyiinis warra biyyaarra isa kana ulaagaa kanaan caalchifte, jechi Rasuulaa alayhi salaatu wassalaamii dhugoome, jecha Rasuulaa san irratti dalaydee jechuuf ragaa bahuudhaaf hadiisa kana fideefi. Nabiyyiin akki jeje, Rabbiin Qur'aana kanaan nama garii ol fuudha, Qur'aana kanaan nama garii gadi buusaa jeen jechaadha. Nama gabra ture, ka shanyiinsaadhaa nama biraa, ka tuffatamaadha, sababiin inni itti aangoo biyya bulchuutti argate Qur'aana kana kanaan Rabbiin ol fuudhee jechaadha. Warri biyyaa ammoo ka Qur'aana hin qara'in, ka biyyaanis lamummaanis shanyiidhaanis kabajaa silaa qaban, wanni aangoo san dhabaniif sababaa Qur'aana kana wallaaluutiin. Wayada'u bii aakhariina jechuun kana jechaadha. Qalbii isinaa seentu, isin warri jiroo jechaadha. Ijoolleen teessanis akkasumatti, abbaan fedhe huuli dalagataan tokko, sarraatanyaan keessan tokko yoo ka'ee Qur'aana seenee Qur'aana haffaze, isumaatu isin salaachisa. Sadarkaa biyya bulchuu carraa akkasiis yoo dhufellee isumaa bulche jechaadha. Ani biyya tiyya, dhalataa biyyaati jechuu ulaagaan sun si achi siin kennitu ulaagaa sirraa hanqattee jire jechaadha. Maaliin caali namni kun? Qur'aana kana baratuudhaani jechaadha. Hin tuffatina. Qur'aanni ka musaafiraatii miti, Qur'aanni ka miskiinaa qofaa miti, ka tujjaaraatiis, ka abbaa aangoo qabuutiis, ka warra biyyaatiis jechaadha. Akkamma waaqee biyya teenya keessa jiruu kanan laaltanii Qur'aanni kanuma musaafiraa yookaan nama biyya biraatii dhufee isinitti hin fakkaatin. Kanuma namni isin sadaqaa irratti gartee kennattan qaariyaa baaftanii fi kanuma san qofaa isinitti hin fakkaatin. Isin wanni sadaqaa san kennitaniif sababaa Qur'aana kanaatiif. Akkuma kabaja kanaatiif sadaqaa kennitan, yoo ifii teenyaa baranne, ijoolleen teenya yoo baratte hoo? Darajaa kana ni arganna moo hin argannu jechaa yaadaa jechaan. Kara tokkoon yoo isiniif galu, kara tokkoon isiniif hin galle jechaan. Isin hin miliqini, joolleen teessan osoo as jirtuu musaafirri biyya adda addaatii dhufee isinirratti marraa 12ffaadhaa haffazanii haafizeen asii bahaa jiranii hadiisaan amma qare kana keessatti if laalaa jechaan. Yashfa'u fiihi alqur'aanu cinda rabbi, Qur'aanni Rabbii isaa biratti magantaa dhaabbataaf. Hadiisa Abi Umaamata Albaahiliyyiin baase, qaala sami'tu rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam, rasuula Rabbii yaquulu kajuun dhagaye, iqra'u alqur'aana, qur'aana kana qara'aa, fa innahu ya'ti yawma alqiyaamati shafii'a, guyyaa qiyaamaadhaa magantaa haala isinii dhaabbatuun dhufa. Eenyuuf? Liashaabihi, warra qur'aana kana haffazeef. Iqra'u zahraawayni, albaqaraa wa suurat al imraan, mul'attuu lamaan Baqaraadhaa fi suuraa Aal Imraan qara'aa haffazaa, fa innahumaa ta'tiyaani yawmal qiyaama, suuraan lamaan tun guyyaa qiyaamaa ni dhufti, ka'annahumaa ghamaamataan, gaaddisa fakkaattee, aw ka'annahumaa ghayaayataan, aw ka'annahumaa fariiqaani min xayrin, jam'aa shimbirroo barartuu yookaahuu duumessa samiirra deemuu fakkaatanii itti dhufanii sawaaffa saffii godhaa jechaadha. Warroota Qur'aana haffaze kanaaf gaaddiseessaa suuraan Baqaraat dura buute akkasitti dhufanii, kanaaf darajaa akkasii saniititu nama kanaa kennama. Suuraan kun lamaan, yaa Rabbi, magantaa dhaabbanni nama kanaa fi dilii isaadhaa irraaqi, jannata isa seensisi jetteeti kadhattiif jechaadha. Kanaaf fadliin haafiza Qur'aanaa hedduudha. Sa'aan waan deemaa jirtuuf jecha asumarrattiin isinirraa dhaabbadha. Kanaaf gaa insha Allah sheeka keenya kaa waan kanaaf sababa tahee ijoollee tana haffaziisu, imaama haafizanii duniyaa fi akhirattis Rabbi nuuf haa taasisu. Akkasumatti ijoollee teenyaas imaama muslimtoota akkuma Rabbiin asirratti taasisu, achittis gaa imaama shuhadaa'otaa Rabbi haa taasisu. Warra darajaa amma arga jennu kana argatu Rabbi haa taasisu. Niyyaa isaanii Rabbi haa qulqulleessuu fi ijoollee teenya hunda Rabbi nuuf haa barsiisu. Dhiiraa dhalaa keenya hundaahuu Rabbiin haafizan Rabbi nuuf haa taasisu. Ikhlaasa Rabbi nuuf haa kennu. Wa akhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi.